Hashama kafune kabajumtota dawtot Oromia Media Network nagaan Kenya kabaja bakka ibsa maratti sinaga kaf kan dawachertan oymen ra kan sini dabarsay ru qopii Kenya addati qopii Kenya hadda harratin warana waligala Oromia ratti labsame akkasumas weerara danga Oromia tin walqabate rogesota Oromo wajjin turti gababa gochuf deema jirra haga tumra qopii Kenya tin walin tura sinin jenna antaspay aminati kalatuma angara kesmuta kiya guya harratti sin dabarsa rogeessota Oromoo kan ta'an Xibabuu Simee akkasumas Warquu Sabbooqaa baga nagaan dhuftan haa dhufu. Ayyee galatoomatis. Galatooma. Ayyee hedduu galatooma Xibabuu Simee Siyaatil irraa akkasumas Warquu Sabbooqaa Washingtan DC irraa irra deebi'ee baga nagaan dhuftan jedha. Kallattiidhumaan gara marii keenyatti deemna. Marii keenya guyyaa har'aatiin akkuma beekamu torban tokko olii fi yeroo ammaa kana Oromiyaa irratti waraanni mootummaa qaama mootummaaf hin jedhuun warra bilisaginaatiin uummata Oromoo irratti waraanni bal'aan baname yeroo ammaa kana Oromiyaa keessa waraanatu jira. Akkasumas weerarri daangaa Oromiyaa waggoota 2-3 oliif kan deemaa jiru yeroo ammaa kana jabaatee itti fufee jira. Dhimma kanarratti bal'inaan kan haasofnu ta'a. Xibabuu sirraan jalqaba. Mee jalqaba irratti weerara daangaa Oromiyaa ce'uudhaan finxaaliyyiin naannoo Amaaraa keessumaa Wallagga ba'aa keessatti Shawaa, Lixaa, Aanaa, Daanuu bakka dhumatu immoo gidduu kana bal'inaan ji'oota 2-3 kan deemaa jiru gara Shawaa ba'aa Karrayyuu keessatti weerara guddaatu deemaa jira. Lubbuun namoota hedduu galaafatameera. Akkasumas weerara daangaa kanaan taappeellan achitti maxxanfameera. Namoonni hedduu buqqaaniiru. Abbootiin gadaa naannoo kana keessatti ajjeefamanii waa hedduu deemaa jira. Karrayyuu keessatti akkamiin hordofaa turte? Haala amma jiru akkamiin argite Xibabuu? Ayyee gaafii gaariidha. Weerarri mootummaa naannoo Amaaraa jechuun akka murna xiqqaatitti ilaaluun hin barbaachisu waan kana by the way jechaadha. Yookaan immoo hidhattoota faannoo ofiin jedhu kanaanii miti jechuudha kan deemsifamaa jiru namni akkasitti ol laalu ta'e. Weerarri Oromiyaa irratti godhamaa jiru kuni akka mootummaatitti jechaadha. Akka mootummaa naannoo Amaaraatitti. Waan kun immoo kan eegalee akkuma jijjiiramni kun dhufee maybe ji'a 2-3 booda jechaadha. Saaminoo Tsigeefaa waan godhaa ture namoonni hundumtu hin yaadattanii dura kamisee irratti eegalanii kamisee yeroo 2-3 yaalanii dadhabanii sana booda gara darraa faatti ce'an jechaadha. Darraa achiin immoo lixa Oromiyaa karaa Wallagga karaa Gojjam irraan daangessu kanarraan jechaadha. Weerara bal'aa kan yaalii godhan jechaadha. Shalaat ture. Amma immoo as dabalanii karaa Baashaa Karrayyuu karaa Fantaalee kana weerara guddaa deemsisaa jiran jechaadha. Akkuma mootummaa naannichaatitti iyyuu waanuma ibsa mootummaa naannoo Amaaraatti irraa isa agarree jirraa, kan Oromiyaa irraa agarree jirraa. Mootummaan naannoo Amaaraa keessa seennameeti kan hidhattoonni yookaan immoo milishaan Oromiyaa fi poolisiin Oromiyaa naannoo keenya seenee weeraree jedhu jechaadha. Waan kun walakkuma Karrayyuu jechuudha. Handhuura keessatti beeki kan naannoo Amaaraa jedhan kun jechaadha. Mootummaan naannoo Oromiyaa immoo ibsa dadhabaa kan homaa wanti isaan beekamne kan tarkaanfii fudhannan jenne kan ofii akeekkachiisan kennine. Waan sodaa fakkaatu wayii ibsa sana agarree jirra. Kanaaf weerarri godhamu kun amma jechuun Oromiyaa karaa maraan jechuu dandeecha. Naannoon Amaaraa kaaba haga jechuun lixa Oromiyaati. Haga ol dhufee akka kunuun Karrayyuu Harargee ga'utti jechaadha. Weerarri isaan bal'aa godhaa jiranii. Kan ammoo kan amma godhaniif yeroon isaa amma mootummaan giddugalaa kuni kan oppidiyoonii mootummaa Oromooti yookaan immoo aangoo harkaa qabna jettee yaaddu kuni amma laaffataadha. Kanaafuu yeroon amma itti fudhatan amma jedhanii weerara bal'aa deemsisaa jiru. Achiin Salaale kaaba Shawaa irratti anuma dhageessanii Qimbibiit lafa guddaa qabatanii jiru. Kanaaf wantichi isaa waan hammaatadha. Uummanni keenya immoo haga hubatee jira kan jedhu kun gaafii guddaadha jechaadha. Namni shororkaa'aan jiru for some reason jechaadha. Kanaaf namni dammaqee waan kana ofirraa qolachuudha
fi qophaa'uu qaba jechaadha. Mootummaan naannoo Oromiyaa kanuma agartanii Oromiyaa irratti lola banuudhaan ala sana qolachuudhaaf waan inni godhe jiru kanuma fakkaata jechaadha. Walii galatti amma waan inni deemaa jiru kanuma bal'inaatti deema. Tole, hedduu galatoomii. Dhibee bal'inaan meebii gaafitti aanu keessatti deemnu ta'a. Warquu gara keetti dhufa. Mee atiinoo akkamitti argite yeroo adda addaatti keessumaa waggoottan sadan akkuma xibamuun jedhe gara jalqabaarratti lola riistii deebifannaa waan jedhamuun jalqaban natti fakkaata naannoo Amaaraatti yeroo dheeraadhaaf keessumaa karaa Tigraayin wal qabatee Oromiyaa keessatti karaa kallattii adda addaatiin akkuma xibamuun jedhe. Lolli kun lola keessa darbee fakkeenyaaf gara Wallagga ba'aa keessatti manneen qotee bulaatu gubataa ture. Oomishti isaanii midhaan isaan oomishan mana wajjin gubataa ture kan ala keessa jiru gubaa turanii asuma shawaa lixaa keessatti illee akkasuma aanaa noonnoo bakka jedhamu keessatti gidduu kanammoo bakka qorkee jedhamutti lola hedduutu ture poolisoonni Oromiyaa hedduu akka ajjeefamiidha kan gabaafamaa ture. Lola finxaaleyyiin naannoo Amaaraa gaggeessaa jiran akkuma xibabuun jedhe finxaaleyyii qofa miti mootummaadhaan kan deeggarameedha kan jedhamutu jira. Ati akkamiin laalte keessumaa deebii mootummaan qaamni mootummaa ofiin jedhu naannoo Oromiyaa bulchu deebiin isaan kennan akkamiin argitate? Hedduu galatoomii. Akkuma amma armaan dura kaasaa jirtan kana gaaffiin bakka lamatti irree ilaaluu dandeenya. 2018 addurra gaaffiin uummanni naannoo Amaaraa qabuu fi 2018 booda immoo kan jiru yoo walitti qabnee ilaalle jalqaba sadarkaa finxaaleeyyii amma jedhamuu fi sadarkaa illiitii duwwaa irratti gaaffilee ka'aa turantu jiru. Sanaaf immoo koree riistaas mallaashii kan raayyaa, kan walqaayit, kan matakkal, kan shawaa darraa jedhanii bakka hundatti koree adda addaa dhaabanii haala ittiin isaan socho'aa turantu jira. Yeroo sanatti isa dhugaa dubbachuuf sadarkaadhuma finxaaleeyyii amma jedhamu kana yookaan immoo sadarkaa murnoota adda addaatiin gaafatamaa ture. Kan ammaa kana kan adda godhu sadarkaa mootummaa Amaaraatti. Mootummaan naannoo Amaaraa gaaffii kana fudhatee gaaffii finxaaleeyyii fi illiitiin Amaaraa kaasaa ture kana fudhateetu poolisii ofii sagantaa ofii keessa galfatee akka mootummaatti amma kan socho'aa jiran jechuudha. Akka mootummaatti yeroo socho'an kana bajanni naannoo sanaaf ramadamu kamiin karaa kamuu haa ramadamu dinagdeedhaafis haa ta'u waan adda addaatiif kan ramadamu waan kanarra ooleetu gara leenjii miliitarii adda addaatti gara faannoo leenjisuutti humna qaban hundumaa wal faana walitti fidaniiti gara Oromiyaa weeraruutti kan seenaa jiran. Gaaffiin finxaaleeyyii fi illiitii Amaaraa kuni mootummaa naannoo Oromiyaatiin fudhatama erga argatee booda lolli Tigraayi irratti baname. Mootummaa naannoo Amaaraa duwwaadhaan miti immoo kan fudhatame. Mootummaa giddugaleessa irra jiru mootummaa federaalaatiin illee gaaffii fudhatama argatedha. Sana kan beeknu waraana Tigraay irratti laffame. Waraanni sun olaantummaa loltoota Tigraayiin haa xumuramu. Kanaafuu lolli naannoo sanaa amma waliigalteedhaan hiikama jedhamaa jira. Suni hafee amma karoorri sun ittuma fufee amma gara yaada guutuudhaan gara Oromiyaatti naanna'eera. Lolli amma maqaa shaneetiin Oromiyaa irratti yookaan immoo uummata Oromoo irratti banamee jiru karoora isaanii kana keessaa isa tokkodha. Ekisteenshiniidhuma lola daangaa babal'ifannaa kan Tigraay irratti godhametu gara Oromiyaa irratti gadi naanna'ee jechuudha. Sun amma lolli duulli guutuun daboo hundumaa Eertiraan illee akka killilii tokkotti fudhatamtee yeroo kana karoora keessaa galtee kan olaantummaadhaan finxaaleeyyii naannoo Amaaraa mootummaa naannoo Amaaraa wajjin walii galanii leenjii waraanaa adda addaallee Eertiraatti otoo nafiin
deebisee immoo as gara naannoo Amaaraatti dhufanii leenjii adda addaa kennanii duulli isaan gochaa jiran guutummaa guututti lafa Oromoo kana saamuuf karoora biraa waan isaan qaban hin jiru. Deebiinaan mootummaa naannoo Oromiyaa yoo jira ta'e jechuu kooti hin jiru. Maaliif hin jiru jedhaa? Amma yoo argitaniittu ta'e mootummaan Amaaraa akka mootummaa Amaaraatti wajjin hojjechaa jira. Naannoo isaa irratti kontiroolii qaba. Kan naannoo Affaar akkasuma, kan naannoo Tigraay naannoo isaa irratti kontiroolii qaba. Kan naannoo ofii irratti kontiroolii hin qabne, kan mishinii finxaaleyyiin Amaaraa fi warreen qubattoonni Oromiyaa keessa jiran ergaa isaanii fudhatee uummata ofii irratti kan duulaa wajjin labsaa jiru mootummaa naannoo Oromiyaati. Yookaan immoo mootummaa PP yookaan OPDO warra jedhaman kana jechuudha. Gaaffii Oromoo deebisuu dhiisi yookaan immoo lola babal'ifannaa daangaa karaa kaabaa kana gadi dhufe kana ofirraa qolachuu dhiisiiti. Erga rama isaanii fudhatee kan uummata irratti gidduu kana duulaa jiru maqaa shanee jedhuun. Shaneeni shanee wanti jedhamu hin jiru. Jalqabaa. Itti dhufna waan weerara gara Oromiyaa keessatti deemaa jiru bal'inaa itti deebina. Dhumni isaa walumaa galatti kan lolli kun illee godhamaa jiru weeraruma daangaa babal'ifannaa karoora naannoo Amaaraatiin bahee kan adeemaa jirudha jechuufani galatooma. Hayyee hedduu galatoomi warqu. Xibabu bal'inaan deebinee laaluu barbaade keessumaa daangaawwan karaa shawaa kaabatiin dhiifama naannoo Amaaraatti wal qabatee akkasumas gara kaabatiin kan jiru aanota Salaalee hedduu keessatti. Fakkeenyaa kan ammati maqaa dhooftee Qinbibiit naannoo jedhamu kana jedhamu keessatti heektarri hedduu humnoota finxaalee yookaan yeroo baay'ee finxaalee jechuun nulfaata akkuma isin hojjetanii. Karoora kana bal'inaan kan oofaa jiru akka ragaan adda addaa agarsiisutti mootummaa naannoo Amaaraati. Shanoo keessatti akkasuma shawaa kaabaa dharraa keessatti akkasuma fantaalee keessatti qorkee bakka jedhamutti taappeellan dhaabatee jira. Booset keessatti haala weerara guddaatu deemaa jira. Mee naannoo kana keessatti hubannoo bal'aallee qabdadhee waan yaadu ofirra si deebisaa jira. Keessumaa Qinbibiititti maaltu ta'e, Shanootti maaltu ta'e, dharraatti maaltu ta'e, maaltu deemaa jira bal'inaan nutti Sagalee miwtidiidha. Maal godhuu karaa shanoo jechaadha karaa isaatti dabra biraan deeman kanarratti sobaniiti maqaa investimentii jedhanii fudhatu sagalee seenanii jechaadha. Kiiloomeetira daangarraa kiiloomeetira hedduu seenanii waarshaadhaaf maalidha jedhanii sobanii fudhatu jechaadha. So maal godhuu qorqoorrootti ijaaruu sana booda silaa kan eeguu qabu jechaadha. Lafa naannoo Oromiyaa keessatti investimentii haa kenni haa ta'u haa jennuuti. Kan eeguu qabu silaa mootummaa yookaan poolisoota naannoo Oromiyaati miti. Sana kiiloomeetira 40 haas yookaan 50 seenanii lafa investimentiidha jedhanii fudhatanii raawwatanii maal godhuu sana booda poolisii naannoo Amaaraatti eegaa Amaaraa biheeraawwan mangisti maal jedhanii taappeellaa dhaabu jechaadha. Laal kiiloomeetira 50 seenanii. So akkasitti jechaadha amma isaan maal godhuu barbaadanii Finfinnee wal tuqsiisuu barbaadan. Naannoo Amaaraatii fi Finfinnee daangaa tokko godhachuu barbaadan jechaadha. Sana booda babal'ifannaa isaanii yookaan immoo hegemonii Amaaraa saniin dhugoomsina wal qabsiisnee dhuunfachuu qabna kan jedhaniin akkasitti deemaa jiran jechaadha. Mee fakkeenyaa fi xibabu Qinbibiit irra deebitee akka asirratti ibsituu fi daawwattoota keenyaa fi naannoo kanarratti hubannoo gahaa qabdadhee waan yaade fi Qinbibiit fakkeenyaa fi heektara haga 280 akka seenan gara Fantaalee Booset keessatti qorkee bakka jedhamu more than half walakkaadha ahol akka qabatanii jiran shanuunlee akkasuma akkuma itti sii dabaluu fi waanuma dubbachaa jirtu irratti. Qinbibiiti fi naannoon sun walumatti dhiyaatanii Qinbibiiti immoo aanichaa guutuudhaan iyyuu bara amma naannoo Amaaraa jalatti jechaa jiranii beekira yoo dhageesse bulchaan naannicha. Naannoo Amaaraa jala galchanii jiru jedhama. Weeraan lafa xiqqoo yookaan hektaara 280 maal sadoon taane aanaa guutuudhaayyuu kan almost achuma jalatti include godhanii gara fudhachuutti deemaa jiran jechaadha. So opidiyoon aangoorra nama shii tursiisu
argannaani lafa Oromoo homaa isaa wanti isaanii waa'ee demograafiin jijjiiramuu lafti lafee nuti keenya jennu kun isaan kana understanding godhan baay'ee hubannoo akkasii keessattis humne opojiuma kanaayyuu eenyuma namoonni kun jarreen kana hoo jennee gad laalle maqaa isaanii dhoofnee dubbachuu ni dandeenya jechaadha. Warri kun amma biyya Itoophiyaa sana keessatti siyaasaan deemaa jiru siyaasa eenyummaati. Siyaasa sabaati waan ta'eef kanaafuu namoonni mataa opiidiyoo ta'anii jiru kun sabaanuu saba Oromoodha quuqama qabu kan jennu gaafii guddaadha jechaadha. Kanaaf wanni baay'ee isaan kun hin jiru. Sana bira darbeetu isaan garee gareedha wal qoodanii jiru. Garee tokko garee tokko kutuudhaaf Amaaraa jala garuu kanaaf lafti Oromoo fudhatame dhiisee they don't care maa ajaa isaan qaban jechaadha. Kanaaf akkuma siin jedhee shanoos kiiloomeetira hedduu seenanii jiru. Qimbibbiitu immoo guutuudhaayyuu naannicha jalatti bulchuudhaaf almoost isaanuma turaan godhaa jira. Kanaaf kun waan ifa galeedha jechaadha. Kana naan bulchaan aanichaati ka dubbateedha. Addis standard irrattis bahee jira. Namoonni illee ijoolleen illee deemanii investigate godhanii arganii jiru jecha. So ummanni keenya waan kana dammaqee fuundura yoon dhaabbanne mootummaan naannoo Oromiyaa jedhan kun waan kana weerara kana deebisuu illee hin danda'u jechaadha. Sii fedhiis hin qabu, haajumallee hin qabu jechaadha. Otoo qabaate haala amma warquun kakkaasee jira waa'ee amma weerara Oromiyaa maqaa shanee jedhuun uummata irratti duulaa jiran kana hin agarta jechaadha. Asiin finxaaleeyyiin naannoo Amaaraa nu weeraree jiraa jedhanii ibsa huuba wayii baasanii achirraan immoo faannoo bobbaasu jechaadha. Karaa lixa Oromiyaa Wallaggaan immoo kan hiriirsan humna addaa naannoo Amaaraatii fi garee finxaaleeyyii faannoo jedhu kana jechaadha kan achirraan hiriiretoo weerara banee jiru. Kan immoo isaanumatu mari'atee taa'ee sanada baasee karaan daannolee Oromiyaa daangeessanirraan weerara bannaa jedhanii jechaadha. Akkas jedhamu dookumentii sinoo inni irratti baabaasa sun. So opiidiyoon tokko sirnaan qabdu jechaadha. Pirinsipilii waan jedhanitti waan amantuu miti asii nu weeraran jirreetti achiin immoo hin hiriirsitee weerarti jechaadha uummata keenya. So kanaaf walumaa galatti wanti deemaa jiru qabatamaa waan weeraramee jechaadha lafti karaa salaalee kaabashawaa kana wanti godhamaa jiru karaa olaantu jechaadha karaa dabara biraanitti dhiyaatu kanaan waan qabatamaan weerarameeto taappeellaa mootummaa naannoo Amaaraa dhaabanii jiraniidha jechaadha. Kana suuraan baasuu ni danda'ama. Akkuma fantaalletti faa ta'e sana jechaadha. Ololaa miti. Waan afaan isaa qaamicha mootummichuma keessa warri yoo jedhu waan baasedha. Kuni gaafii baay'ee waan. Eessatti dhaabbata dhibamuun naannoo kana sirriitti waan quba qabduu fi yeroo sii kennee warquu sitti hin deebi'a dhiifama. Eessatti dhaabbata weerarri kun aga haanaan fudhatamutti deemamaa jira. Almost fudhatameera akkuma xiyyootu qimbibiit gara fantaallee keessa kan jiru almost weerarameera naannichi. Maalidha furmaan isaa biyyi suni Oromiyaan akka Oromiyaatti mootummaa silaa kan qabdee naannoo sana eeguu kan danda'u finxaaleeyyii kana humni silaa ofirraa deebisuu kan danda'u naannoo Oromiyaa ture bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaatti kun godhamaa hin jiru. Qabatamaa lafti Oromoo otoo uummanni Oromoo argu otoo ijji keenya argu ijji mataa otoo argu lafti kun fudhatamaa jira. Maalidha furmaanni isaa? Yaa furmaanni isaa akkuma jedhe uummanni keenya falmachuu qaba jechaadha. Kaampeeniin akkuma kun amma miidiyaadhaan goonu kana waan kana weerarri kun bal'inaan deeffamaa akka jiru akka uummanni keenya hubatu godhuudha. Aktiivistoonni keenyas kana booda dhimma Oromoo irratti kan fookes godhanii lafarraayis giraawundiirraayis deemee namni investigate godhee suuraan qindeessee waan deemaa jiru kana waliif dabarsee weeraan amma deemaa jiru kana dura dhaabbachuu qaba. Waan isaa waan hamaadha jechaadha. Uummanni tokko lafti isaa irraa fudhatamnaan baduu isaati jechaadha. Lafa sana qofaa miti eenyummaan illee waliin bataa jira jechaadha akkuma dura godhe. Weerara durre yeroo Minilik godhe akkuma Finfinnee weeraranii gosoonni achii naannoo sanirraa buqqa'ee bade sana akkasumatti bada jechaadha. Laftii fi Afrikaa keessatti walumaa galatti yookaan immoo paartikulaalii Itoophiyaa keessatti laftii fi
eenyummaa waliin deema jechaadha. Achirraas buqqinnaan eenyummaan keetillee waliin buqqaa jechaadha. Oromummaatu bada jechaadha naannoo sanarra. Kanaaf akkuma Oromoo protestii xiqqindoofnee mootummaa darbe sana kan wayyaaniidhaan hoogganamu sana ofirraa kaasne weerara amma deemaa jiru kana mootummaa naannoo Amaaraatii fi Finxaaleeyyii isaaniitiin deeggaramee nurratti godhamaa jiru kana dura dhaabbatuu qabna akka uummataatitti jechaadha. Kanuma ka ta'uu qabu malee OPDO'n sirna hin qabdu waliifillee hin galtu jechaadha. Shimallis sana dubbataa Abiyyi Ahmad immoo beekta mangistiitti waan biraa qindeessa jechaadha jara wajjin. Jara wajjin oola. Harki inni keessa hin jiru jechuun hin danda'amu. Namni yoo of goyyoomse malee yookaan warri deeggara warri bilchiginnaa Oromiyaa kana deeggaran yookaan walumaa galatti warri OPDO deeggaranii harki Abiyyi keessa hin jiru inni qulqulluudha jettanii yennoo jedhina. Namoonni isa marsanii jiran Finxaaleeyyii ta'a Amaaraati. Warra sabaaf sablammoonni biyya sana keessa baduu qaban jedhan jechaadha. An akka Daanyaachuu Asaffaafa. Daanyaachuu Asaffaafa waan dubbate kana gurbaan eenyu qabatamaadhaan gurbaan Tewodiroos Aggaayee sun miidiyaa isaa irratti dubbatee achi Badduluu Waajjiraa sun faan jechuun eenyu Dooktar Daanyaachuu Asaffaa sun yeroo Oromoo protestiin deemaa jiru sun uummata asii Dabra Maarqos immoo waan walgahii wayii ture jedhanii konkolaataadhaan deemanii achi keessatti namoonni hokkannoo jedhee dhufe 4 million kaptocha asichaggaru immoo maal jedhee jedhan uummata Oromooti. Yeroo sana karaan hin cufama maal jedhama. Horiin jechuun uummata keenya guutuu horiidha jedhee arrabsee jedhee dubbate gurbaa sun. So Badduluu Waajjiraa maal jedhee deebisaa fi Tewodiroos kana dubbachuu isaa sirna miti namicharra akka balaan ga'uu fi waan isaa out of context'ii fudhatame malee akkasii miti waan jedhee haaluu akkasii taale jechuudha. Namichi kana jedhee namoota akkanaa kana jechuudhaan nama sana marsanii jiran beekta mangistii yookaan masaraa miniilik keessaa wanti kun qindeeffamaa jiru by the way weerar Daaniyeel Kibrat hin beekne. Warri hedduutu jira isaan jechaadha warri namoonni hin beekne fuulan. Masaraa mootummaa sana yeroo tokko dhaqee daawwattee jira. Namni kan hidhannoo hin jenne achi keessa warri ilaalcha miniilik ilaalcha nafxanyummaa kanaan guutaman hedduutu jira achi namatti hubannoo hin jenne jechaadha achi keessa oolan. So sanatu qindeessa jara kanatu qindeessa weerara kana. Naa namichi kun quban qabu jedhee waan shimallis achi kijibu. Shimallis akka aannoo kana afuufa buufa achi. Kana goona maal goona Finfinnee akkas goona jedha. Waa takka wannoo jechuun inni akkuma wannoo sana akka xurumbaa sana achi wantoo jedhan malee waan kanallee kan deebisuu danda'u miti jechaadha. Gareessaa garee hanna guutame waliin galu warra kaaniin immoo gruuppii kaaniin waliin galu saamsisaa jira. Garee saamtu ijaarrate. Asi immoo gadi ba'e immoo miidiyaa irratti waan biraatti baara jechaadha. So namni kana gahee tokko guyyoomsuun qabu. Biidiyoon homaan nothing homaa godhuu hin danda'an isaan. Oromoo irratti duuluu qofa isaan achi kennamaaf waan ta'e. So kana fakkaata. Tole, hedduu galatoomii xababu. Warquu gara keetti dhufa. Mee dhimma weerara daangaa miti keessumaa naannoo Finfinnee kana keessatti yeroo adda addaatti xibamuun dhimma kanarratti hordofaa amantii ortodoksiitiin hin beeka. Bal'inaan gara boodaratti yaada kana ibsuu danda'a. Keessumaa taabonni lafaa bahe jechuun yeroo adda addaatti keessumaa naannoo Finfinnee kana keessatti saamicha lafaa hedduu gaggeessamaa jira maqaa amantiitiin. Uummanni keenya baay'een hordoftoota amantii ortodoksiiti. Maatiin keenya baay'een akkasii amantichaaf kabaja guddaa qabna. Haa ta'u garuu maqaa amantiitiin saamichi yeroo adda addaatti gaggeeffamaa jira karaa daangaa qofa miti. Akkuma waliigalaatti mata duree kana asumaan goolabnee bira dabarraa warqu maaltu furmaata? Uummanni keenya akkamiin lafa isaa tikfata? Akkamiin qabeenya isaa tikfata? Iddoo baay'eetti namni keenya mana isaarraa buqqa'ee jira, qeessaarraa buqqa'ee jira, qabeenya isaa gubatee jira, Wallagga ba'aa keessatti iddoo hedduu aanota hedduu argaa jirra. Shawaa Lixaa daannoo keessa Finxaaleeyyiin naannoo sana keessa bira dheeraadhaaf jiraachaa turanii uummata sana ajjeesaa nama 28 ol ajjeesanii mana hedduu gubaniiru. Fantaallee keessatti santu deemaa jira. Shawaa Kaabaa kan amma xibabuun ibsa keessatti weerara daangaa bal'aatti deemaa jira. Gama keetiin uummata keenyaaf dhaamsa maal qabda? Walumaa galatti kaasaa jirtu waan adda addaa ka'aa jira. Lafti weerarri lafa Oromiyaa irratti godhamaa jiru bifa adda addaa qaba. Inni tokko karaa daangaa babal'ifannaati. Inni tokko bifa amantiillee hin qaba.
bifa adda addaatiin bifa fakkeenyaatiin gara keessaan yoo laalle sadaangaa dhiifnee keessaan yoo laalle babal'ifannaan lafaa durirraa iyyuu qabee jechuudha. Durirraa qabee seenaa dhumaanuu akkaataa itti lafti Oromoo saamamaa dhufe yoo laalle bifa adda addaa qaba. Bifa amantiitiin amma naannoo Finfinnee kana keessa yoo deemne bilookii tokko irratti xiqqoo ishii keessatti cheerchiin lafa hammamii akka qabatee jiru yoo laalte saamichi lafaa kun bifa amantiitiin akkamitti godhamaa ture. Gara amantii kanaatti yoo dhufne Oromoon amantii Ortodoksiiti. Oromoon baay'een naannoo giddugaleessa kana keessa jiru. Garuu kun amantii wajjin waan wal qabatu miti. Yeroo waa'ee qeeqni akkasii ka'u kun amantii wajjin waan wal qabatu miti. Bifa eenyummaa saba tokkoo qabatee kan lafa Oromoo saamaa dhufedha wantichi. Amma gidduu kana bakka adda addaatti yoo argitaniittu ta'e karaa tokko sabalatu bakka kanaa ba'ee iddoo kanatti mana amantiin ijaaramuu qaba kan jedhu. Iddoo tokkotti immoo mul'atatu mul'atee mul'ata kana hordofnee dhufnee asii lafa kana keessaa taabotatu ba'e illee iddootti jedhamee dhaqee namni irra qubachaa jiru jira. Kuni taatee guyyaa tokkotti ta'e miti amma namni kan hubachuu qabu. Kuni karoorumaan duubarraa nama waan kana oofutu jira. Mootummaa kana dadhabuu isaa gama hundaanuu dadhabbii mootummaa kanaa baay'ee hubatanii bifa adda addaatiin karaa daangaa babal'ifannaa, karaa amantii, karaa warra dur qubatee Oromiyaa keessa jiru. Warri amma naannoo ati kaaste kun naannoo nuni itti dhalannedha. Jalqaba otoo nuni hin dhalatiin bara Haayilasillaasee ta'uu danda'a wanti kun bakkeewwan adda addaati uummata naannoo Amaaraa kana fidanii naannoo Shawaa Lixaa kana keessa qubsiisaniiru. Sinuumaa miti lafa murtaa'e qabatanii achumarra jiraatu nama achi jiru wajjin illee haaluma hariiroo nagaatiin jiraatu namnis achitti wal kabajaa nutis haaluma sana keessatti guddanne hin beekna waan naannoo sanatti ta'u. Amma garuu erga mootummaan amma dhufe kun dhufe booda uummata naannoo kana qubatan fayyadamanii uummata naannoo wajjin jiraachaa turan nagaa dhabsiisuu ajjeechaa Finfinneetti uummata warra saboota kana keessaa waamanii leenjii adda addaa biyya Amaaraatti kennanii fi hidhachiisanii waraana Oromoo irratti kaasuudhaaf yeroo itti isaan qophaa'aa turan miidiyaadhaan illee darbaa ture. Asitti argaa turre miidiyaadhaan zuumii isaan keessa jiran keessa namni cabsee seenee kan isaan saaxilee jira. So kun otoo mul'atu ifaa ifatti karoorri isaanii maal akka ta'e otoo jiru gama mootummaa Oromiyaatiin yookaan immoo gama mootummaa giddugaleessaas amma isaan taranyaa jedhu Oromoo harka jirradhanii deebiin kennamaafii ture. Deebii waan sana jajjabeessu malee waan kana dhaabuuf illee wanti yaalame hin jiru. Fakkeenyaaf namni iddoo adda addaatti hin ajjeefamaa ture hin du'a. Garuu sabab kan jedhamu shaneet ajjeeseedha. Akka shaneen taane uummanni sin beeka. Shanee warra jedhamee kunoo waraana bilisummaa Oromootiin shanee jedhu isaanii sana akka hin taane ragaa adda addaa baay'eetu jira. Sanaan wal qabatee immoo ammas duula irratti taasisnaa kan jedhuun immoo dhaqanii uummata Oromoo nagaa dhoowwanii hiraara adda addaa keessa yeroo itti gashaa jirantu jira. Babal'ifannaan lafaa kan keessaa gara alaatti jechuudha. Inni karaa daangaa seenaadhaanis haa ta'u waan adda addaatiin lafa sana kileem godhanii kan keenya jedhanii gadi babal'ifachuudha. Inni keessaa immoo kan hunda caalu. Jalqaba namoota muraasatu dhufee achi qubate haa jedhu. Waggaa 3-4 booda namoota dachaa dachaadhaan lakkoofsa dachaa sanaan caalutu
bosona uumama naannoo isaaniitti argamu akkuma seenaattu lafti namoonni kun qubachaa turan lafa iddoo gaarii iddoo qonnaaf ta'u iddoo isaan oomishanii jireenya isaanii illee ittiin injifachuu danda'an irra kan qubatan jalqaba dhufanii lafa Oromoon ofiin arganne irra jechuudha. Sun haa ta'u garuu waggaa muraasa booda waggoottan 50-60 darban kana keessatti lafti isaan oriijinaalii irra qubatan lafa xiqqoo taatee too jirtu firoottan adda addaa bakka adda addaati naannoo isaaniitii fiduudhaan wal fiduudhaan bosona dachaa dachaadhaan mancaasanii haala itti qabeenyi uumamaallee mancaafamee ittiin babal'achaa jirantu ture. Haa ta'u uummanni Oromoo sanaaf illee wanni inni kana nurraan geessan jedhee namni irratti ka'ee hin jiru, namni itti dubbatee hin jiru, namni irratti duulee hin jiru. Amma immoo isaanuma dhufee nama adda addaa leenjii kennanii fi finxaaleeyyii naannoo Amaaraa mootummaa naannoo Amaaraatiin karoorfame leenjii adda addaa kennanii Oromiyaa keessa gashanii haala itti uummata naannoo irratti duulli banamee uummanni silaa indiijiniyasli achi jiraachaa ture lafa isaa itti dhiisee ittiin baqachaa turetu jira. Maaliif mootummaan naannoo Oromiyaa kun wajjiniin shaneedha itti duula malee uummata kanallee pirootektii gochuu haala hin dandeenye keessa jira jechuudha. Kanaafuu haalli babal'ifannaa daangaa kun daangaa duwwaarraa otoo hin taane Finfinnee keessatti illee akkuma sila dubbatamaa ture Finfinnee irraa ka'ee gara Shanootti gara Noorzii kanatti akkamitti babal'acha. Laga xaafoo dhaqxee nama gaafatte namni afaan Oromooti sitti deebisu muraasa. Abbootiin qabeenyaa naannoo sana jiran yeroo sirna yaadi keessas haa ta'u sirna ammaa keessa immoo daran babal'ate namoota qabeenya biyya alaatii qaban warra dur biyyaa baqate carraa barumsaas bara Hayila Sillaasee biyyaa ba'eetu deebi'ee naannoo sanatti abbaa qabeenyaa ta'ee lafa babal'isee naannoo Amaaraatiin wal quunnamsiisuuf godhamaa jira. Sanaaf kan carraa kenne maal yoo ta'an sirnuma amma jiru kana heerri mootummaa biyya kanaa lafti gurguramuu hin danda'u kan jedhudha kan jiru. Garuu lafti akka itti gurguramaa jiru ifaa ifatti argaa jirra. Kan gurguratu immoo qotee bulaa otoo hin ta'in qotee bulaan bakkuma jirutti dhaqanii lafa irratti naannessanii sababa investimentii, sababa maaliitiin uummanni keenya uummata qabeenya illee hin qabne ganzaba isa barbaachisudha. Birriidhuma xinnoo muraasaan gowwomsaniitu maatii qotee bulaa achirraa kaasaa jiru. Maatiin qotee bulaa kun achii ka'ee waa xiqqoo waa bitachuu danda'a yeroodhaa fi bor ijoollee isaa waan dhaalchisu hin qabu. Walumaa gala mormiin Oromoo pirootestiin 2018 dura ture suni waa'eedhuma maastar pilaaniitiin wal qabate waa'ee weerarama lafa Oromoo sana hambisuuf ture. Jijjiiramni 2018 dhufe immoo gaaffii sana deebisuu dhiisiiti kan Oromoo irratti duula daboo naannoo adda addaati karatee kunoo naannoo Sumaalee too nafiin naannoo Amaaraa naannoo adda addaa karatee duula Oromoo irratti gaggeessaa jirudha. Kun hundi kan ta'aa jiru lafuma Oromoo kana saamuudhaaf wanti biraan jiru lafa Oromoo kana saamuuf duulli waraanni gara kaabaatti godhame suniyyuu hundi isaa maaliif sirna federaalizimii kana kan fide isini sirni federaalizimii kun immoo lafa nuun kan keenya jennee lafa Oromiyaa nuti karoora keessa galfannee irraa qabnu kana akka kan Oromoo ta'u taasisa waan ta'eef jedhaniiti. Jibbinsi isaanii warra kaabaa warra Tigraay wajjin qaban wanti biraa hin jiru. Maaliif uummanni Tigraay fi uummanni Amaaraa amantiidhaan tokko, afaan isaanii illee hundeen isaa tokko, bifa adda addaatiin aadaan isaanii illee wal fakkaata. Garuu walitti bu'iinsi isaanii inni guddaan lafa gara gadii gara kaabaa irra jiru kana lafa Oromoo irratti wantoota tokko qabaachuu. Isuu isaanii anatu irra saamaa anatu irra saamaa irratti kan isaan wal lolaa turanii kana fakkaata walumaa galatti.
Hayya hedduu galatoomii warqu. Faadhu yeroo keenya wajjin deemuu fi yoo si ariifachiise dhiifaman jedha. Baaf dhiifama gara keetti dhufa xibabu. Egaan weerarri daangaa kun aga tokkorra ibsitanii jirtu gama biraatiin yeroo ammaa kana guutuu Oromiyaa keessatti waraanni labsamee jira. Waraanni kun yeroo adda addaatti ni yaadatta yoo ta'e gara duubatti 7 keessatti waraana bilisummaa Oromoo balleessuu ni dandeenya jechaa turani. Akkasumas qurxummii qabuudhaa fi galaana gogsuu ni dandeenya jechuudhaan Fiqaaduu Tasammaa yeroo adda addaatti dhaadataa ture. Yeroo ammaa kanammoo qabatamaadhaan weerara humna qabaniin Oromiyaa keessatti bobbaasanii waraana bilisummaa Oromoo qulqulleessina yookaan balleessina bifa jedhuun deemamaa jira. Keessumaa immoo gama Salaalee aanota garaagaraa keessatti Shawaa Kibba Lixaa, Shawaa Lixaa keessatti akkasumas gara Kibbaa fi Wallagga keessatti weerara guddaatu deemaa jira. Akkuma waliigalaatti weerara yeroo ammaa Shimallis yeroo dhiyoo dubbatee ji'a tokko keessatti waraana bilisummaa Oromoo ni qulqulleessina kan jedhe xibabu akkamiin argite? Waraana bilisummaa Oromoo balleessuu ni danda'ama akka Shimallis jedhu kana salphaadha. Yeroo baay'ee jedha waan akkasii baay'ee dura karoorri isaanii kan ture waraana Oromiyaa keessa jiru kana balleessanii gara Tigraay deebi'uuf ture miti dura jechuudha. 7 keessatti qulqulleessina maal jedhanii turan jecha. Sun hin taane waraanni Tigraay waliin baname sanas 7 keessatti 7 raawwanna jedhanii sadarkaa inni amma jiru hin beektan jechaadha. Shimallis akkuma jedhe yeroo nuti juntaa wajjin keessa juntaatti qarratti qabsaa lola waliin turre keessatti waraanni kun kan babal'ate waraanni keenya akka baalaa harcaa jira. Kanaafuu ji'a tokko keessatti qulqulleessina jedhee jechaadha. Amma weerara amma jiru kana bananii jiru jechaadha. Baay'isee waraanni 7 keessatti dhumu hin jiru. Waraanni ji'a tokko keessatti dhumu hin jiru. Raashiyaan waan taate ilaala. Yukireen gaafa seentu 7 immoo guyyaa 4 fenna jettee seente jechaadha. Kun amma kun olaala akka saatawaan biyyee keessa seentee achi morma baafachuu dadhabdesan akkas ta'aa jirti jechaadha Raashiyaan. So waraanni beellamaan dhumatu hin jiru. Waraana hin seentaa bifa isaas jijjiirratee yeroo dheeraadhaaf deema malee yoo negoosheeshinii dhaffitte malee waraanni ji'a 2 keessatti dhumu yookaan ji'a 1 keessatti yookaan 7 keessatti fixu hin jiru jechaadha. Kuni of guyyoomsudha. Kanaafuu waraanni amma Oromiyaa keessatti godhamaa jiru kana weeraruma amma haasofne sana wal qabata baay'ee. Amma waraana bal'aa bananii jiru. Humni addaa naannoo Sumaalee bobba'ee jira. Ka Sidaamaallee bobba'ee jira. Kan laalka akkuma jennu naannoo Amaaraa hidhattoonni naannoo Amaaraa yookaan Finxaaleeyyiin naannoo Amaaraa asiin nu weerartee jirti jedhanii ibsa huuba sambaasa suni amma asiin immoo yoo laalte karaa lixa Oromiyaatirra hidhattoota naannoo jechuun humna addaa naannoo Amaaraatii fi humna Finxaaleeyyii faannoo jedhu kana hiriirsanii jiran jechaadha. Kanaaf opiniyoon sirna hin qabdu, pirinsipiliin beektu, kajennuun kanaaf jechaadha. So asumaan asiin weerara jettee ibsa kijibaa baastee asiin immoo Oromiyaa irratti shanee maqaa balleessina jedhuun uummata keenya irratti lola bananii jiru jechaadha. Keessattuu humni naannoo Amaaraa kun waraana adda bilisummaa Oromootiin qofaa miti kan lolu uummata illee jibba waan ta'eef waraanni kuni uummata keenya miidhuu danda'a. Kuni seenaa keessatti murtee isa dogoggoraa kan isaan gaafachiisudha jechaadha. Humna uummata nagaa akka diinatitti laala. Uummanni Oromoo miidiyaa isaanii irratti jechaadha yeroo darbee agartanii jirtanii miidiyaa naannoo Amaaraa isaanii irratti seenaadhaan yoo dubbanne Oromooni leese asiin leese nageelle jedhee Boorana nageelle malee gara biraan itti miti lafa keenya weeraree dhufe jedhee uummata akkana ifatti jibbinsa labse kana waliin ta'anii Oromiyaa irratti weerara banan jechaadha. Lolli amma deemaa jiru kana. Kanaaf akkuma sila dubbadhee waraanni ji'a 1 dhumu hin jiru, ji'a 2 dhumu hin jiru, 7 dhumu illee hin jiru jechaadha. Waraanni bifa ofii uummata keessa jira. Waraanni kun uummata keessa jira. Uummanni immoo mootummaan kun roorroo irraan gahaa ture. Mana irratti gubaa ture. Ijoollee harkaa ajjeesaa ture. Kanaafuu waraana kiyyaa, waraana kanatu natissaa jedhee dhoksee jira.
isaan keessa jiraatu isaantu suuraa isaantu dhiyeessii adda addaa kennaaf jecha uummata keessa jira jecha. Kanaaf uummata waraanni lolli kun lola uummata waliin godhamu. Lola uummata waliin godhamu immoo moo'uu hin dandeessu. Haga feete meeshaa qabaadhu, haga feete waraana baay'ee bobbaasii anuma muuxannoo naannoo Tigraay irraa fudhachuu ni dandeenya jechaadha. Isaan naannoo Tigraay chook godhuudhaaf achiin karaa Eertiraarraan garasii itti marsanii asirraan immoo garanaan itti naannoo Amaaraa ta'anii mootummaa federaalaa ta'anii Sumaaliyaa dhallee kadhatanii waraana hedduu probably miliyoona tokko ta'uu danda'a jechaadha waraanni itti bobbaasan kun. Homaa godhuu hin dandeenye jecha. Waraanni gaafa uummata waliin ta'ee moo'uu hin dandeessu waraana kana. So Abiy Ahmed akkuma dubbate sana jechaadha Oromoo waggaa 1100 duubatti deebisa jedhe sana yaaluma sana goggodhaa jira bifa adda addaatiin baay'ee yaalee ture akkuma Haacaaluu ajjeesaniin uummata namoota qabsaa'ota adda addaa hidhanii miidiyaa Oromoo cufanii namni Oromoo akka hin dubbanne godhanii waan adda addaa yaalanii jira. Oromoon of fincilee Oromoo resilientidha by nature. Sana keessa darbee jira ammas. Sana damdamatee baay'ee fuuldura dhaabbatee iyyuu karoora isaatu akka inni galmaan hin geenye sirna tortoraa durii kan sirna nafxanyaa sana akka inni bakkaan hin geenye dura dhaabbatee harkatti bicancaramee jira jechaadha. Ammas yaalii biraa godhaa jira. Achiin mootummaa achiin naannoo Tigraayin araara goona jedhee asiin immoo waraana bana garanatti galee yeroo bitachuudhaaf akkana godhaa beeke. Kanaaf wanti moo'atamu hin jiru jechaadha. Waraana uummata Oromoo lafarraa balleessu yoo dandeesse ala waraana uummata keessa jiraatu wanni gati gootee balleessitu hin jiru. Ofiifummoo dubbatanii jiranii waraanni kun caasaa mootummaatiin deeggaramaa jiraa jedhan. So isaanuma keessa'u warri Oromoo ta'an waan isaan amma godhan kana hin barbaadde jecha argaa waliin argaa oolu waan ta'eef waraana kanaan deeggaru caasuma mootummaati jecha waraana keessa jechaadhaan itti dhaa jiran akka isaan dubbatanitti jechaa beeku. So kanaaf waraana kana akkamitti balleessite jecha balleessuu hin dandeenye informeeshinii kenna waraana keessa waraana biyyatti keessa yookaan cika keessa asiin bobba'ee jira achiin bobba'ee jira kanaan bannoo jedhaa jira. So waan walitti hidhatee jira jechaadha waraanni kun waraana sabaa ta'ee jira waraana. Jiraachuu fi jiraachuu dhabuuti waan ta'eef waraana akkanaa balleessuun hin danda'amu yaaduma hin agartaama erga jedhan amma ta'ee jira almoosti namoonni itti qosaa jiran warri Amaaraa kunuuyyuu torbee lama moo torbee sadi ta'ee jira erga eegalanii lama tafaa hin agarra jechaadha gaafa balleessuu fi dhiisuu isaanii guyyuma lakkoofne ilaalla jechaadha gaafa ji'a tokko guute hin balleessine jechaadha miire akkasumatti annoo jenna. Naa kana galatoo. Galatoo mixe babu. Warqo gama biraatiin waraanni bilisummaa Oromoo injifannoo gaggaarii akka galmeessaa jirullee dubbataa jiru gidduu kana OMN irrattis dubbatanii jiru. Garuu akkuma waliigalaatti kan amma xibabuun kaase keessumaa lola naannoo Tigraay wal qabatee yeroo adda addaatti Abiy dubbataa ture lola TPLF kan moo'atamnee fi uummatatu nu lole jedhame qabatamaadha yeroo adda addaatti Abiy dubbataa ture. Uummata ofirraa lolate wareegama barbaachisu kaffalanii warra isaan weeraruu dhaqqabu weerartuu ofirraa ari'an. Keenyoo maal gochuu qaba uummanni keenya yeroo adda addaatti akkuma xibabuun jedhee uummanni keenyas karaa adda addaatiin karaa danda'uun sirna kana jala dhaabbachaama ture ofirraa qolachaama jira. Haa ta'u garuu weerara bifa addaatiin yeroo jalqaba TPLF lolan yaadan yoo ta'e Tigraayin carisu inji leelaawu gabsinu jechaa turan. Egaa gabsumatti fakkaatee dhufanii amma gara Oromiyaatti lola kana bananii jiru. Waraana bilisummaa Oromootu jabaadha. Baay'ee ijaaramanii jiru, baay'ina qabu. Isaan ofirraa deebisuu danda'u qofa osoo hin ta'in akka uummataatti, akka sabaatti weerarri kun, lolli kun waraana bilisummaa Oromoo qofatti osoo hin ta'in sabichatti, uummaticha irratti baname waan ta'eef uummanni akkamiin ofirraa qolachuu danda'u qaba? Hedduu galatoomi. Lolli karoorri mootummaa kana rakkoolee siyaasaas haa ta'u, rakkoo dinagdee, rakkoo biyya sana keessatti mul'atan hundumaa haala inni itti hiikuu ittiin barbaadu yoo ilaalle lola duwwaadhaan. Karoorri umtisa.
alternatiivii gara biraa fidanii wanti isaan qabatanii deeman hin jiru. Maaliifin kana jedhe mootummaan giddugaleessaa kun kan inni ittiin ajajamaa jiru mootummaa naannoo Eertiraa fi biyya Eertiraa fi mootummaa naannoo Amaaraati. Kan inni ergaa fudhatee socho'aa jiru. Mootummoonni kun lamaan immoo fedhiin isaanii maalin yoo ta'an waraana daangaas babal'ifachuu uummata isaan nu wajjin diina jedhanii already defying godhan kana lafarraa xaragu karoorri isaanii lafarraa balleessuudha. Inni lolli naannoo Tigraay irratti laffame dhaabbateera. Kan dhaabbateef waan lamaaf. Karaa tokko mootummaan giddugaleessaa Abiyyiin durfamu kun PP'n bajata fixeetti lola keessatti mo'amteetti. Rakkoo diinagdee hamaatu quunname. Wanni isaanii waraanaa fi bajata isaan baasanii gara sanatti fe'aa turan hundi harkatti dhumee inni kaan harkaa fudhatamee lolli sun otoo hin jaallatiin akka dhaabbatu ta'eera jechuudha. Kanaafuu lolli sun sammuu isaanii keessaa haala araaraa laphee isaanii irraa araara barbaadanii araara buufna jedhanii otoo hin taane gama tokkoon diinagdee harkatti dhumee gargaarsa alaa irree dabalataan argachuudhaaf lolli sun dhaabbateera kan jedhu dubbachuu qabu miidiyaadhaan ba'anii. Approachiin keenya illee lola araaraati. Lola kana dhaabnee araara buufnaa mariidhaan araaramna kan jedhu miidiyaa irratti baasanii dubbachuun dirqama waan ta'eef sana international communities haa ta'u mootummoota dhihaa kana ittiin amansiisuudhaaf lolli kun dhaabbateera nagaadhaan mariidhaan xumurra kan jedhu Abiyyi otoo hin jaallatiin dirqameeti kan inni dubbachaa jiru. Malee karoorri lola Tigraay irratti banuu amma sammuu isaanii keessa inuma jira. Intenshiniin sun ammallee inuma jira. Humna dhabuurraan kan ka'edha kan dhaabbate. Tokko uummata Tigraayitu ciniinnatee jala dhaabbate ofirraa rukute hin jabaate. Ari'ee hamma Finfinnee gahuu ka'utti fide jechuudha. Gama Oromootiin bifti sun maaliif hin mul'anne? Asiin Tigraay wajjiniin lola dhaabna mariidhaan tumurrachaa gara Oromoo irratti immoo maaliif duuluu barbaachise yoo jenne akkuma jedhame lolli kun kan mootummaa naannoo Oromiyaas miti kan federaalaas miti kan mootummaa naannoo Amaaraa fi kan mootummaa Eertiraati. Sana lolli Oromiyaa karaa Tigraay dhaabbateera amma gara Oromiyaatti deemuuf already keessa galanii amma danda'an gochaa jiru. Duras hin dhaabne ittuma turanii gidduutti lolli naannoo Tigraay kun dhufee gidduutti jalaa dhaabeera. Amma immoo ittuma deebi'anii jechuudha. So kan Oromiyaa kun akkamitti sadarkaa ilaalcha Abiyyiifaa akkamitti geeddaruu danda'a yoo jenne uummanni jabaatee dura dhaabbachuudha. Uummanni Oromoo kaayyoon lola kanaa maal akka ta'e, dhumni lola kanaa maaliif akka ta'e hubatee waliin dhaabbatee jala dhaabbachuu turre jira. Mootummaa kana akkuma uummata Tigraay harka micciirteeti sadarkaa mariitti yoo xinnaate sadarkaa mariitti akka inni dhufu yoo baay'ate immoo akka sirni kun ofirraa isarraa gaggeeffamu gochuun dirqama uummata Oromooti. Yeroo ati jabaattee dhaabbattudha kan addunyaan illee gurra sii kennu. Amma isa dhugaa dubbachuudhaaf yeroo kam caalaayyuu yeroo itti qeerroon Oromoo kan duri dhagaa fi iskiriptoodhaan karaarra istireetii Oromiyaarra bahee pirootestii gochaa turetu amma carraan hundumti harkaa dhumnaan gara qawwee qabachuutti gara bosonaatti deema. Alternatiiv karaa qabsoo hundumaa takka dhabame jechuudha. Erga Hacaaluun ajjeefamee booda namni gadda isaallee gadi ba'ee ibsachuudhaaf hin dandeenye. Haalatti gadda ofii gadi ba'aniillee karaa nagaatti ibsachuu hin dandeenyetu ture. Sun maal godhee dargaggoota dirqama akka isaan
tokkoffaa namni kan bosona galuu fi tokko lubbuu isaa baafachuu fi lammata immoo hidhaa jalaallee ba'uudhaa fi sadaffaa sirna isa waan kana keessa isa gashaa jiru ajjechaadhaaf isa barbaadu kanallee ofirraa qolachuudhaa fi waan godhamudha. Yeroo muraasa keessatti, yeroo xiqqoo keessatti karoorri mootummaa amma bakka jiru kuni qeerroo Oromoo jenereeshinii tokko keessatti dhalate. Akkuma beekamu seenaa addunyaa keessatti jenereeshinii adda addaatu dhufee jijjiirama wayii fida biyya tokko keessatti. Jenereeshiniin amma dhufe kuni mootummaa yookaan immoo sirna cunqursaa harka duwwaa gadi ba'ee tokko ta'ee dhaabbatee harka duwwaa ofirraa argeera. Kana waan hubatee jiruuf mootummaan qabsoodhuma Oromoo kanaan bakka dhufee taa'e kuni barcuma isaa babal'ifachuuf maal godhee haalatti kana dura dhaabbatu yookaan immoo qeerroo kana of fuulduraa maqsu barbaade maal godhee karaa tokko mana hidhaatti naquu karaa biraa ajjeesu isa kaan immoo bosonatti akka isheen riphxee loltuu taate bosonatti nammitee sana booda kontirool godhee akkuma mootummaa kanaan dura turanii iddoo tokkotti konteyin isaan godhee riphee lolaa jiraa jedhee uummata sanallee dadhabsiisuuf qeerroo nagaadhaan socho'a maqaa akkuma amma shaneedhanii maqaatti waaman kana ittiin qabanii akka barbaadan gochuudhaaf jecha gara bosonaatti ofumaan gochaa ture ari'aa ture. Suni garuu baakfaayir irratti godhee deebisee mootummaa makanaaf sodaa guddaatti ta'eera. Haalatti isaan to'achuu hin dandeenye olitti ta'eera. Karaa tokko tooftaa isaan fayyadaman tokko yoon isinitti mee uummata waliin walitti buusuuf kooziin hidhattoota Oromoo bosona jiran kanaa koozii isaanii akka jalaa maqaan xuraawu maal gochaa jiru? Namoota adda addaa kanuma ofii leenjisanii keessa itti erganii uummatuma nagaa irratti saamicha akka godhan, uummata nagaa akka isaan hiraarsan, namoota naannoo biraatii dhufan kan afaan biraa dubbatan irratti illee dhiibbaa miidhaa adda addaa ajjechaa illee tonafiin irratti gaggeessuudhaan eenyutu akkas godhe yoodhan oolaa OLA yookaan immoo WBO waraana bilisummaa Oromootu kana gaggeessaa jiranii sadarkaa uummataa irratti haa ta'u sadarkaa uummata naannoo sadarkaa biyyoolessaa irratti illee akka maqaan isaa badu godhanii maqaa gaarii akka hin qabaanne uummata waliin wal dhabsiisanii gaafa duulli kun banamu uummanni hundi mootummaa kana waliin dhaabbatee akka isaanirratti duulu gochuudhaaf waan baay'ee gochaa turan uummata keessa deemanii provoke gochaa turanii hanna bifa adda addaa qabu. Irratti gaggeessaa turanii namoota ganzaba qaban iddoo akkasitti ganzaba fidi jedhu. Dhuma irratti namoonni akkasii kun ejjennoon irratti fudhatamee yeroo dhaqanii ilaalan namootuma mootummaa keessaa ergama fudhatanii dhufan ta'uu isaaniitu mul'achaa ture. Sana kan gochaa turaniif duula kanarratti akka milkaa'aniif duulli kun duula uummataa akka ta'u yaadaniitu ture. Haa ta'u malee sun hin fashalaa'ee uummannis kanan hubataa. Uummanni raara adda addaa roorroo amma tokkoffaa waraanni yoomiyyuu furtuu yookaan immoo furtuu rakkoo tokko ta'ee beeku. Waraanni amma godhamaa jiru waraana Oromoo dhumti humna Oromoo isa tokko fayyadamee humna Oromoo isa tokko irratti gochaa jirudha. Waraanni kun eessallee geessisuu hin danda'u furmaata rakkoo amma jiruun furmaata fidaan jiru. Haa jennuuti diinagdee biyya sanaa garuu lafarraa xaragaa jira. Uummanni gadi ba'ee sirnaan qotachaa hin jiru, oomishaa hin jiru. Amma akkuma dhageenyu midhaan durii gara dhiyaarraa gara giddu galeessaatti ol fe'amaa ture. Amma gara gadiitti fe'amaa jira jedhama. Asii gadee bakka jiru bitameeti gara naannoo adda addaatti naggaadonnii fi namoonni hundi waa qaban bitaniitu. Tinii gochaa jiru waggaa sadan arfan darban kana keessa uummanni oomishaan turee hin turree kan daldalu daldalaan turree qabeenyi biyyittii gara waraanaatti akka naanna'u ta'ee rakkoo waraanaa duwwaa rakkoo nageenya dhabuu duwwaa otoo hin taane rakkoo diinagdee illee
hamaa kan ta'e fidee biyyi sun rakkoo cimaa keessa galaa jirti. Kanammoo kan gochaa jiru rakkoo jiru mariidhaan fixachuu otoo jiru humna Oromoo jirullee bakka tokkotti fidanii ofiifillee bor humna akka ta'u gochuu dhiisuurra wanna hunda waraanaan furuuf yaaluutu kana fide. Waraanni kun immoo dhumni isaa warruma waraana kana barbaadu lafarraa balleessa maree akkuma jedhame uummata Oromoo wajjin waan ta'eef uummata sana yeroodhaaf miidhuu danda'a. Yeroodhaaf shiftaa naannolee adda addaatii fidanii irra bobbaasanii siviiliyaansii raarsuu danda'u. Uummanni kun hammuma dhufee dhiibbaan irra ga'e furmaata isaaf ta'ummoo barbaaddachaa deema. Haalatti wanti sun deebi'ee illee mootummaa kana haalaan baay'ee miidhuu danda'u dhufuu danda'a malee haalaan dhaabuun hin danda'amu jechuudha. Rakkoo amma jiru kana furachuu hin danda'an karaa waraana. Haye heddu gala tuwa mi warku yeron ya almost saati ke nya tumri ira garu tumarat daki kalaman sadan toko sini ke nisa gantaki ya gula ba warku wanto ta ba e kase ira kesu mahala ama de mayru kala insi jire nya ira yero amma kana warana jira degde bi yattin yero amma kabata ma anjiru ni waran ma kana ga gesu ni danda ama wanje du gafi budda ke sa wan na magal tu da sharafa bi alatin sena ke dagame kan benne namni shakata bi alati free bi yatt galtu haga e galut ge jira wan ba itu de majira garamti de majira sitfakata nyun kun balla da maturoyin kun garu dum ni sa mal ta sitfakata sunni kun yo hinji jiramni haala amma deemaa jiru maal argaa jirta? Akkuma waliigalaatti waraana walqabatee qaala'iinsa jireenyatti jira. Waa hedduutu biyya sana keessa deemaa jira. Doolarri tokko har'a biyya sana keessatti gara birrii Itoophiyaa 70-72 jijjiiramaa jira. Dandeetti waa bituu uummataa hedduu haala qaala'iinsa jireenyaa hedduu rakkisaa ta'ee jira. Haala kana keessatti mootummaa waraana gaggeessaa jira. Waraana keessaan baanetti. Mee kana samarii naa godhiiti sagantaa kanaan goolabname. Yeah, yeah. Sirni kuni jechuun murni bilchinaa jedhamu kuni amma waan hin keessan baane jechuudha. Nagaan waa furuu sadarkaa hin dandeenye irra ga'ee jira jechaadha. So kanaafu waraanuma keessatti ballee banneetoo balleessina waan jedhu waan akka siinsaayidii wayii keessa jiran. Kanaafi biyyattiin ittumaayyuu rakkoo keessan baane gara faca'uutti deemti malee wanti fundurrishii fundura ifa qabuu miti jechaadha. Akkuma xuxxuqqee amma jireenyi samii gahee jira. Biyyattii sun dur beettee faranjii irraa sadaqaa faranjii argatturraan saboota cuqqursaa turte. So waan Tigraay irraa ka'e gahe irraa jechuudha. Almost funduratti ilaaltu amma ethnic cleansing maal maal jedhanii miti dugugiinsa sanyii naannoo Tigraay irratti godhan kana tuttuqaa jiru jechuudha. Akka kun Boosniyaa fi Serbiyaa fa'aa godhaa ture sana dura ethnic cleansing jedhanii akkasumas deemanii booda genocide jedhan jechuudha. So kanaafu biyyattiin aguma maallaqa foreign currency dhabaa deemtu mootummaan giddu galaa sun hin dadhabaa deemaa deemtee akka kun Koongoo fa'aa yookaan akka kun Yemen, Siiriyaa akkanatti immoo caccabe kana jechuudha. Biyya akkasii ta'uu malti jechaadha. Maaliif sirri kun negotiationiidhaan yookaan immoo mariidhaan waa fixachuu fedhii hin qabu konfliktuma keessatti jiraanna waan jedhu murteeffatee deemee jira jechaadha. Because already jibbamee jira jechaadha. Mootummaan kun jibbamee jira. Eenyumuufu trustedii miti waan ta'eef negotiationii dhugaa yookaan marii dhugaa keessatti akka keessaa bahu ni beeka. Kanaaf haga jiraate waggaa 10 haa ta'u waggaa 5 haa ta'u akkasumas daddaaqqamee dhumarra isaa yookaan biyyattiin sun gara faca'uu dandeessi jechaadha. Haala amma jiru maaliif illiitiin biyya sana waliigaluu hin danda'u. Already hundumtuu dubbatee jira. Social bondiin saboota gidduu jiru caccabee jira waan ta'eef iftiin namatti mul'atu jechaadha waa'ee biyya sana. Manni safar godhuu danda'a. Garuu haala amma predict hin godhamne keessa ka jirtu biyyi sana garamitti baha ka jettee tilmaamuu si rakkisa. Walumaa galatti
fuulduree biyya sanaa ka dukkanaa ta'uu kannatti mul'atu kanuma sii gabaabsuudhaaf yeroonis deemee jira. Tole hedduu galatoomii xibuuf. Walumaa galatti warqu atis yaada dhaamsa yoo qabaatte daqiiqaa tokko lama sii kenna. Sa'aatiin kiyya dhumeera. Dhaamsi ani qabu yoo jiraate uummata Oromoo biyya jiru walumaa galatti uummanni Oromoo wajjin dhaabbachuu qaba yeroo kana keessa. Diina isaa weeraruu dhufe karaa kamiinuu haa ta'u kaayyoo isaa baree fuuldura dhaabbachuu ijoollee isaa bakka adda addaa jirtu kana gama kamiinuu wajjin dhaabbachuuf gargaaruutu irra jira. Warri biyya alaa jirru immoo hamma nuu danda'ametti adda addummaa siyaasaas haa ta'u waan adda addaa kana kan kanaan dura akka namni wal faana illee dhaabbanne kan gochaa ture kana moggaatti dhiisee sagalee uummata keenyaa ta'u uummata naannoo Tigraayi irraa fi beektota isaanii irraa wanti nuti hubachuu qabnu tokko yeroo rakkinaa kana wajjin dhaabbannee sagalee uummata keenyaa gama kamiinu gama diinagdeetiin duubarra dhaabbachuu akka dandeenyu wajjin dhaabbachuu akka dandeenyu gama sagalee ta'uutiin immoo waliin taane yeroo dhiphaa kana addunyaan illee koozii keenya amma isa durii caalaa hubatee jira. Ammallee daran wanti hafu baay'ee jira. Daran koozii uummata Oromoo addunyaatti beeksisuun dirqama keenyadha jedha. Hedduu galatoomaa waa'ee dinagdee biyyattii kufaatii dinagdee biyyattii irratti yeroo biraa bal'inaan sagantaa biraatiin otoo haasofne baay'ee gaariidha jedha. Hedduu galatoomaa. Tayyee ulfaadha. Xibabu simee akkasumas warqu sobboqaa hedduu maqaa daawwattoota keenyaatiin hedduu sin galateeffadha. Ulfaadha. Tayyee fayyaa ta'a. Hayyeen egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa haala yeroo irratti waraana waliigala Oromiyaa irratti labsame akkasumas weerara daangaa Oromiyaatiin walqabatee rogeessota Oromoo Xibabu simee akkasumas warqu sobboqaa wajjin turtii taasifnee asumarratti goolabnee jirra. Wantas faayee Amiinatti yeroo biraa sagantaa biraatiin kan walitti deemnu ta'a. Bakka eebbifamtu nagaa qabanna.